Gama duuba argannetti hojjennu miseensonni abbootii qabeenya biliyeenara hundeessaa Amazon Jeff Bezos of keessaa qabu Liverpool bituu fi miseensonni abbootii qabeenya hundeessaa Amazon Jeff Bezos hundeessitoota Facebook keessaa tokko kan ta'e Eduardo Severini fi abbaa qabeenyaa kilaba QPR lammii Biriiteenii fi Indiyaa Amite Baatiyaan waloon ta'uun qooda Liverpool 130 bitachuu fi abbaan qabeenyaa Liverpool Fenway Sport Group ji'a darbe qooda Liverpool muraasa akka gurguru beeksisuun ni yaadatama. Hundeessaan Amazon Jeff Bezos addunyaarraa dureessa sadarkaa afuraffaa irra jiru yoo ta'u qooda Liverpool muraasa qofa bituu akka barbaadu ibseera. Wancaa Carabao marsaa lammaffaan kilaboonni Premier League Nottingham Forest fi Leeds United waliin taphatu. Ramaddiin wancaa Carabao marsaa lammaffaa kaleessa yoo bahu kilaboonni Premier League 11 waltajjii Awurooppaa irratti hirmaanni marsaa lammaffaa kanaan dorgommicha ni hirmaatu. Shaampiyooniin dorgommichaa yeroo afurii Nottingham Forest Leeds United waliin kan taphatan morkii cimaa eegama. Shaampiyooniin yeroo 5 Chelsea kilaba liigii tokkoffaa Luton Town waliin taphata. Tottenham kilaba Championship Charlton dirreessa irratti simata. Leenjisaan Everton David Moyes kilaba hojii leenjisummaa keessatti eegalan Preston North End faallaa ta'uudhaan morkatu. Newcastle United West Bromwich Albion Fulham immoo Craven Cottage Wimbledon waliin morkiin taasisan eegama. Liverpool Ronaldo Arejo ergisaan Barcelona irraa mallatteessiseera. Liverpool taphataa sarara ittisa jidduu Ronaldo Arejo ergisaan hanga xumura bara dorgommii 2026-27tti Barcelona irraa mallatteessise. Taphataan ganna 27 lammii Uruguay Ronaldo Arejoon bara 2018 Boston River irraa Barcelonatti makame ittisa jidduu fi ittisa qarqara mirgaan kilabicha tajaajilaa tureera. Ronaldo Arejoon taphoota 200 ol irratti Barcelonaaf yoo taphatu wancaa La Liga 3 fi Copa del Rey 2 kilabicha waliin injifateera. Waggoota sadan dura taphattoota ittisa jidduu gara fuuldura addunyaa booji'u keessaa tokko kan ta'e taphatichi baroota itti aanan immoo sababa miidhamaatiin hangas mara kilabicha hin tajaajille. Amma ergisaan Barcelona irraa gara Liverpool imaleera. Mickey Van de Ven waliigaltee yeroo dheeraaf Tottenham waliin isa tursiisu mallatteesse. Taphataan lammii Neezerlaandis Mickey Van de Ven bara 2023 Wolfsburg irraa waliigaltee waggaa 6 Tottenhamitti yoo makamu waliigalteen isaa osoo hin xumuramin waliigaltee biraa mallatteesseera. Mickey Van de Ven bara 2025 Tottenham liigii Awurooppaa akka argatu taphattoota gargaaran keessaa tokko yoo ta'u bara dorgommii darbee Tottenham keessaa akka hin baane yeroo Tottenham liigicha keessaa akka hin baane yeroo morkataa turetti taphattoota gargaaran keessaa tokkodha. Amma waliigaltee yeroo dheeraatti kilabicha keessa isa tursiisuun mallatteessuu isaa mirkaneesseera. Oduu keenya xumuraatiin Manchester City Ayyub Wadii waliin dhimma dhuunfaa irratti waliigaleera jedhame. Sarara jidduu irratti Rodri dhabuuf kan dhiyaate Manchester City bakka isaa Ayyub Wadii Lille irraa mallatteessifachuuf dhimma dhuunfaa irratti waliigalaniiru. Lammii Morocco taphataan umrii 18 Ayyub Wadii kilaba isaa Lille fi biyya isaa keessatti ga'umsa addaa mul'iseen Enzo Marescaan jaallatameera. Waancaa addunyaa ganna kanaan ga'umsa olaanaa mul'isuudhaan kilabni Ingilandi Manchester City taphataa kana akka barbaadu isa taasiseera. Bara dorgommii xumuramee taphoota 35 jalqabarraa seenuun kilabichaaf yoo taphatu taphoota 5 immoo jijjiiramee seenuun walumaa galatti taphoota 40 Lille tajaajileera. Qabatanii morkattoota isaanirraa kubbaa fudhatanii poozishiiniidhaan yookaan dhibbeentanaan irra caalanii garee taphatanidha. Isaan waliin gaafa taphattu miira wayirraa baratta waa dubbistaa jedheera. Unai Emery garee kanneen lamaan yookaan Luis Enrique fi Pep Guardiola waliin faallaa ta'ee taphachuu yeroo hunda na gammachiisa jedheera. Tariiti boru Unai Emery waancaa
mo'attoota Awurooppaadhaa kanaan seenaa isaa keessatti yeroo 3 fi morkatee injifachuu dadhabe boru Luis Enrique lammuma Spain biyya isaa leenjistoonni lamaanuu magaalaa Baaskii kan argamanidha. Iddoo addaa Spain taphattoota eenyummaa isaaniitiin beekaman leenjistoota jajjaboos yeroo ammaa baasuudhaan beekamanii kan argamanidha. Lamaan isaanii boru garuu Oostiriyaa Red Bull Areenatti kan isaan waliin taphatan eenyutu irra caalee injifata kan jedhu isaanuma lamaantu beekatoof taphaa isaanii qabatanii dhiyaataniin boru jechuudha. Odeeffannoo jijjiirraa taphattootatiin wal qabatanitti yoon darbu Nottingham Forest arganna. Nottingham Forest taphataa lammii Cote d'Ivoire Osman Diamonde mallatteessifachuu isaa beeksiseera. Taphataa isaarra ittisaati kilaba Sporting Lisboniif taphataa dargaggeessa ganna 22 irratti kan inni argamu waliigaltee waggaa 4tiin Nottingham Forestiif mallatteesseera. Nottingham Forest taphataa dargaggeessa ganna 22 kana paawundii miiliyoona 34 kaffaleera. Keessumattuu lammiin Cote d'Ivoire kun karoora leenjisaa haaraa kan Nottingham Forest kanaan dura Crystal Palace leenjisaa kan turan Oliver Glasner tooftaa taphaa 3-5-2 leenjisaan kun baay'inaan kan isaan hordofan taphataan kun filannoo isaaniitiin akka dhufe tooftaa taphaa kanaaf akka isaaniif mijatu seeccamee akka dhufedha kan himamaa jiru. Kana alatti fuula haamis taphataa akkaadaamii Manchester Cityidha kan ta'e Charlesin paawundii miiliyoona 30 Southampton irraa mallatteessifateera. Taphataan kun akkaadaamii Manchester City Southampton erga inni mallatteesse paawundii miiliyoona 15 ture kan gara Southampton imale Manchester City irraa yeroosis gatii riikoordii taphataa lammii Ayirlaandi kaabaatti ture. Amma dabalataan si'a lammaffaadhaa fi paawundii miiliyoona 30 itti bahuudhaan fuulaaf erga mallatteessee lammii Ayirlaandi kaabaa gatii qaaliidhaan kilaba tokkorraa gara kilaba biraatti jijjiirradhaan imale ta'eera. Riikardii kana kan ofiisaati kan inni fooyyesse. Taphataan kun keessumattuu akkaadaamii Manchester City keessa yeroo turetti taphattoota inni waliin akkaadaamii sana keessa dhaate kan akka Morgan Rogers kan amma Chelseaf mallatteesse Cole Palmer fa'aa waliin akkaadaamii Manchester City keessatti taphateera. Kanaan alatti immoo baroottan darban gara garee jalqabaatitti ol siqee taphachuu baatus gahumsa addaa taphattoota mul'isan keessaa tokkodha. Roodirii baay'een dinqisiifadha jedheera. Taphataan kun taphataa sara gidduu kan Manchester City fi lammii Spain amma hoo gahumsa isaa akkasiin itti fufaa kan jedhu gamanumaa kan inni eegamudha. Everton fi Crystal Palace taphattoota wal jijjiiraniiru. Jijjiirra isaanii kun ammoo jijjiirra adeemsa yookaan fedhii taphattootaaf kilaboota irratti hundaa'edha jechuun ni danda'ama. Qaama taphattoonni kanneen lamaan wal jala dabarsan yookaan wal jala jijjiirrataniiti lamaa isaanii kan waliif kennanii taphataan duraanii kan Nottingham Forest akkasuma immoo bara darbe Tottenhamiif kan mallatteessee taphataan kun lammii Wales Brennan Johnson waliigaltee waggaa 4tiin Evertoniif yoo mallatteessu kan Everton kan ture ammoo keessumattuu White McNeilin ammoo waggaa 4 Crystal Palace mallatteesseera. Taphataan kun bara darbe gara Crystal Palace imaluudhaaf itti dhiyaatee paawundii miiliyoona 20 guyyaa xumuraa sanaan jechuudha. Dhimmi xinnoon waliigaltee dhimma qorannootii fi barreeffama ishee xumuraa waan haftee fi sa'aatiin irratti ga'ee so waliigaltee isaa gara Crystal Palace hin imaliin kan inni hafee gara Everton imalee amma immoo deebi'ee fedhiidhaan taphattoonni lamaan bakka taphachuudhaaf fedhan miirri isaanii yookaan fedhiin isaan leenjistoota isaa waliin hojjechuudhaaf qaban irraa ka'uudhaan Brennan Johnson gara Everton McNeil ammoo gara Crystal Palace imaleera. Taphataan Liverpool akkaan barbaadaa jiru Bradley Barcolaan tapha boruu PSG Aston Villa waliin taphatu miseensota garee kanaa keessatti hammatameera. Taphataan kun Liverpool ammas taphataa kana mallatteessifachuurraa duubatti hin deebine jedhamaera. Gatiin taphataa kana qaaliidha. Tariiti Liverpool hamma yuuroo miliyoona 100 ol kaffaluudha akka danda'udha. PSG hamma yuuroo osoo hin taane paawundiitu miliyoona 100 miliyoona 45 taphataa sara fuuldura lammii Firaansi ganna 24 kanarraa barbaada jedhamaati kan inni jiru. Kanaafi tariiti Luis Enrique taphataa kana yoo dhaban bakka isaa taphataa biraa buufachuu akka filannoo taphattoota bakka kanatti baay'eedha kan isaan qaban. Caalaadhumatti ammoo Liverpool bakka Mohamed Salahadha hanga ammaatti taphataa buufate hin qabu. Iddoo kanatti taphataa kana daran barbaadaadha. Taphataa qaxalee saffisa qabudha. Garee biyyaalessaa Firaansi keessatti akkasuma immoo PSG waggoottan lamaan darban shaampiyoonii Awurooppaa ta'e keessatti taphataa saffisa qabuun beekamuudha. Taphattoota sirra ittisaa bira salphaatti saffisa isaatiin kubbaa qabatee kan inni darbu Bradley Barcolaan garuu gatiin isaa paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 45 ta'uusaa Liverpoolitti tarii gatiin kun qaalii ta'as garuu hanga ammaatti Liverpool taphaticha ammas
faana isaa dhaa akka jirudha kan hima hordofaadha kan inni jiru jedhamaati kan inni jiru Manchester Cityn jijjiirraa keessumattuu lammii Moroccoodha Ayyub Hadi mallatteessifachuudhaa fi adeemsa isaa xumuraa akka jirudha kan himamaa jiru tariitii taphataan kun Manchester City iddoo Rodriidha buufachuudhaaf akka karoorfateedha kan himamaatiin jiru Enzo Marescaadhaan kan durfamu Manchester Cityn sara gidduu irratti Elliot Henderson mallatteessifateera ta'us Rodriin kilabicha kan gadi lakkisu yoo ta'e bakka taphataa dargaggeessa kana mallatteessifachuuf yaadee dursa achi teessuudhaaf kan inni ture amma garuu Rodriin Barcelonaadhaan waliin dubbataadha kan inni jiru waan ta'eef gara Barcelonaadhaa Rodriin imallaan Manchester Cityn taphataa kana gara kilabaatti fidachuudhaaf akka karoorsidha dhimma Manchester City wal qabatee Enzo Marescaan dursaanii taphattoota Manchester City daa'ii Erling Haalandin ta'u jedheera tariitiif Erling Haaland kanaan duras dursaa keessa warra dursitoota keessaa Bernardo Silva ture Bernardo Silva akkasuma immoo Ruben Dias fa ture isaanitti itti aantota warra dursitoota jedhaman keessaa bara itti aanu hojii jabaan Erling Brot Haaland kan eeggatu dhimma goolii galchuu qofaadha jechuudhaan keessumattuu karoora yookaan immoo adeemsuma mala taphaa kan Enzo Maresca keessatti taphataan goolii galchuu hojii isaa goolii galchuu qofaadha jechuudhaan kan inni itti amanu kanarraa ka'uudhaan amma Manchester Cityn dursa taphattoota haaraa kan taphattoota gorsu taphattoota sara gidduu keessatti dhimma taphattoota kanneen tasgabbeessuuf hojjetu kan biraa bakka buusuudhaaf akka karoora yookaan immoo karoorsaa jirudha keessumattuu Erling Haaland baroottan darban egaa dorgommii hundumaanii taphoota gara 198 Manchester Cityidhaaf taphatee goolii 162 galchuudhaan taphataa saffisaan goolii baay'ee Manchester Cityidhaaf galchee Bernardo Silva ammoo kilabicha gadi lakkisuudhaan wal qabatee dursaan taphattoota Manchester City eenyu ta'a jedhamee gaafatamaadha kan inni ture garuu hanga ammaatti eenyu akka ta'e hin beekamne Rodriin miidhamarraa hin deebine Ruben Dias akkasuma ammoo taphattoonni biroo kan akka dursaatti tajaajilan ni jiru kanaaf ammatti garuu dursaan taphattoota Erling Haaland akka hin taanedha kan himamaatiin jiru eenyu filata kan jiru gamanuma kan inni eegamudha.